ijoollee durbaa fi haadha intala wal bukkeetti gudee daaru Wallaggaadha jechuudha. Wallaggaadha haadhaaf intala wal bukkeetti gudee daaru bakka wal bukkee kaanii jechuudha. Waan raayyaa ittisa biyyaa. Waan raayyaa ittisa biyyaa kan hoggan mootummaadha beeka rakkina Wallaggaa beeka waa wallaalee hin qabu. Beeka waan tokko waa wallaalee hin qabu mootummaan. Beeka rakkina kana hundumaa beeka jecha hin qabnu. Beeka waan ta'u kana beeka waan ta'u uumaa jiru kana beeka. Waan ta'u uumaa jiru kana beeka. Silaayyuu Wallaggaa immoo kaansilii godhaniiru. Mimoorii isaanii keessa Wallaggaan jiru. Wallagga kan jiru raayyaa ittisa biyyaa duwwaadha. Wallagga kan jiru hiyyeessaa raayyaa ittisa biyyaa duwwaadha. Hiyyeessa immoo ajjeesaa jiru sayyuu. Qotee bulaa raayyaa ittisa biyyaa sayyuu ajjeesaa jiru. Inni birrii qabu hin baqata. Baqatee naannoo kanatti inni hin qabne immoo achitti dhumaa jira. Kanaan booddee Wallaggatti waan hafan.